Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Egaa kunoogaa amma bakka kitaaba itti kan nu san geenye jirra, kunoo kaarra makkalaa jirra, Sheekh Absalaam Aadamee faadhaa wajji jirra. Mee du'aayii sheekaa dhaggeeffannaa gaa sheeka jalaa ammiin jechuun dagatinaadha. Ayyee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkasitti gaa garee ka'umsa khayriidhaa kana warra kitaaba hin qabne kitaaba gahaa jedhanii kan ergan, akkasuma masjiidatti illee hirmaannaa godhanii warra kitaaba hin qabneenis kitaaba gahaa jedhanii kan ergan kana Rabbi haa milkeessu. Amiin. Isin milkii gurguddoo Rabbi haa milkeessu. Amiin. Isaan keessaa shamarranis Rabbi haa milkeessu. Amiin. Biyya isaaniitti Rabbi haa milkeessu. Amiin. Shamarranis ta hojiin itti jabaattees Rabbi irraa haa laaffisu. Amiin. Ta gartee heeruma feetus hiree gaarii Rabbi haa kennu. Amiin. Jaarsa gaarii Rabbi haa kennu. Amiin. Fuudhaaf fedhus haalaa inni fedhu Rabbi haa kennu. Amiin. Akkasitti ilaalkaa jarri kun raafaas Rabbi hin agarsiisin. Amiin. Raafni ijaan hin argin. Amiin. Bakka ta'anittis hin argin. Amiin. Bakka dhaabbatanittis hin argin. Amiin. Bakka karaa keessa deemanittis hin argin. Amiin. Bakka dalagaatittis hin argin. Amiin. Yaa Rabbi, garee ka'umsa khayrii kana milkeessi. Amiin. Yaa Qabii, Rabbi, qabii, garee qabii, ka'umsa khayrii kana bira dhaabbadhu. Amiin. Yaa Rabbi, garee ka'umsa khayrii kana rizqii gurguddoo kenniif. Amiin. Yaa Rabbi, qabeenya isaanii ka barakaa godhi. Amiin. Yaa Rabbi, qabeenya isaanii ka barakaa godhi. Amiin. Yaa Rabbi, garee tana ol fuudhi. Amiin. Yaa Rabbi, garee tana nu ol fuudhi. Amiin. Yaa Rabbi, rizqii bira nuu kaayi. Amiin. Yaa Rabbi, nuti kan nu taheef. Amiin. Yaa Rabbi, kan nu taheef. Amiin. Garee ka'umsa khayrii kana akkuma isaan laffaanitti rizqii gurguddoo yaa Rabbi kenniif. Amiin. Akkuma kitaabaanis kun warra kitaaba hin qabne gargaaranitti yaa Rabbi gargaari. Amiin. Yaa Rabbi, raafarraa qabi. Amiin. Yaa Rabbi, hamtuurraa qabi. Amiin. Yaa Rabbi, ilaalkaa warra fooqii ijaaru godhi. Amiin. Yaa Rabbi, warra makiinaa bitu godhi. Amiin. Dhiiraa dhalaa isaanii warra makiinaa bitu godhi. Amiin. Yaa Rabbi, warra fooqii ijaaru godhi. Amiin. Yaa Rabbi, rizqii gurguddoo kenniif. Amiin. Yaa Rabbi, rizqii gurguddoo kenniif. Amiin. Yaa Rabbi, laal hiree diinii ta duniyaa hunda qajeelchi. Amiin. Amalii diinii duniyaa hunda qajeelchi. Amiin. Qajeelchuu Rabbii beeke subhaana rabbik. Rabbi izzat. Akkasumatti egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Egaa akkuma ta'es ta'e, akkuma Sheekh Absalaam irraa bu'aniin nutis keessummaadhaa kara deemnaa, ollumaa jechuu kiyya. Numaa du'aa'ii bulee hirmaannaan kunis dhufee, kanaaf gaa iddoo kanarratti du'aa'ii godha, isinis keessummaadha, du'aa'iin keessummaa ni qeebalamti hin jedhanii. Tole, marabbaadhaa jenne asitti as gorree jechuudha. Kanaaf gaa nabi keenya sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam. dubbatan, eega namni duniyaa irraa deeme wanni hundi cittii jedhanii dubbatanii, sun keessaa sadaqaa yaatuu taate malee jedhan. Kanaaf sadaqaa jaariyaadha jechuudha kitaabni kun. Waan yoo eega abbaan sana jeellee waan namni hanga namni irraa baratu sadaqaa jaariyaadhaatti lakkaawama. Kanaaf gareen tun maqaan isaaniitis garee ka'umsa kheyriiti je'amanii, akkasumatti ta hanga galumsa isaaniillee ta kheyrii Rabbi haa godhu. Amiin. Amiin. Maqaan isaaniilleen kana, maqaan isaaniitis bareedaadha. Gareen tun seenaa isiitirraa hogguu takka takka nu dubbatan, bikkawwan kheyrii hunda gargaaruu irratti arkamanii achiin ji'a masgiidaa waa hundaan akkuma kana keessaan warri silaa kitaaba dhabees arkachuu qaban jaanii odoo waan qaban hayyeenjiin dhiiraa dhalaa isaaniitiin tokkoomanii iftoominaan akkasitti gammachuun kanaas Rabbi isaa milkeessu. Kanaaf inninis waliin qabatee ergaa asumatti gaanus akka hajaa biraatti jirutti waliin nurra dhufanii, kanaaf gaa du'aa itti godhuun dirqama tahaa. Kanaaf gaa garee ka'umsa kheyrii tana Rabbi isaan haa milkeessu. Amiin. Yaa Rabbi, isaan milkeessu. Amiin. Duniyaa akhiraan isaan milkeessu. Amiin. Ilmaan talaa yaa Rabbi milkeessu. Amiin. Yaa Rabbi, Suudii irraa milkeessu. Amiin. Dalagaa achiitii yaa Rabbi milkeessu. Amiin. Yaa Rabbi, jiruu duniyaa akhiraatiin isaan milkeessu. Amiin. Yaa Rabbi, beekumsaanis milkeessu. Amiin. Yaa Rabbi, warra duraa duubni gaarii godhu. Amiin. Biyya isaaniillee yaa Rabbi gaarii godhu. Amiin. Hamtuu yaa Rabbi irraa qabi. Amiin. Hamaa fi hamtuu yaa Rabbi irraa qabi. Amiin. Yaalaa ilaalcha Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Dubbisaa qalbii hama Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Dubbataa irraa hama Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Lootuu namaa isaan tole Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Balaa asii bahar irra chiyaatu Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Achii isaan barbaaddu Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Dalagaa akka malee Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Waan isaan achii as ergan asii jalaa mul'u godhuu Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Maallaqa isaanii barakaa Rabbi haa godhu. Amiin. Umurii isaanii keessa barakaa Rabbi haa qabu. Amiin. Beekumsa isaanii keessa barakaa Rabbi haa qabu. Amiin. Qajeeltuma isaanii keessa barakaa Rabbi haa qabu. Amiin. Umurii isaanii keessa barakaa Rabbi haa qabu. Amiin. Hortee isaanii hunda Rabbi haa milkeessu. Amiin. Sadaqaa isaanii tana ta hortee abbu torbaa milaa 70 dabartu Rabbi haa godhu. Amiin. Isaan san gartee ka Rabbiin dur shaqiyyummaallee itti hayyee jedhe. Ammatti warra jannataatiin Rabbi haa hiiku. Amiin. Maqaa isaanii ulaa jahannam sun keessaa Rabbiin haqee ulaa jannataatitti Rabbi isaan haa milkeessu. Amiin. Warra duniyaa irrattis gaarii akhirattis gaarii jiraate Rabbi haa godhu. Amiin. Dhabaa fi dhibbee Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Asarri isaaniillee fuula namaan dhaabbatinii al-yadul ulyaa harkuma gubbaadhaa sun Rabbi haa godhu. Amiin. Harka kennatu Rabbi haa godhu. Amiin. Murtee isaanii hunda tafaayidaa Rabbi haa godhu. Amiin. Akkasitti gartee fayya dhabaa isaanii Rabbi haa aafifu. Amiin. Fayya dhabaa isaanii Rabbi haa aafifu. Amiin. Haa dhukkuba adda addaatti jiru hunda Rabbi haa aafifu. Amiin. Dhukkuba adda addaa hunda Rabbi isaan haa aafifu. Amiin. Aafaata Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Bara haguur Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Aafaata ji'a hunda Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Allahumma yaa waduud. Amiin. Yaa zal arshi المجيد. آمين. يا فعال لما يريد. آمين. نسألك يا الله. آمين. بكل اسم هو لك. آمين. سميت به نفسك. آمين. أنزلته في كتابك. آمين. علمت أحدا من خلقك. آمين. استأثرت به في علم الغيب عندك. آمين. أن تجعل هذا الدعاء. آمين. أن تجعل هذا الصدقة. آمين. ربيع قلوبهم. آمين. ونور صدورهم. آمين. جلاء أحزانهم. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. يا ربي tokkummaa isaanii san tafiin xabaatu godhi. Amiin. Yaa Rabbi hamaa irraa qabi. Amiin. Hamtuu yaa Rabbi irraa qabi. Amiin. Waan isaan diigaa irraa qabi. Amiin. Hamtuu duniyaa akhiraa Rabbi irraa qabi. Amiin. Hortee isaanii hortee diin godhi. Amiin. Duniyaa akhiratti isaan milkeessi. Amiin. Duniyaan qaalii isaanii haa goosu. Amiin. Isaan qaalii Rabbii haa godhan. Amiin. Jallaa isaanii Rabbi haa qajeelchu. Amiin. Fuudha fedhu Rabbi haa fuusisu. Amiin. Sobaa fi sobduu Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Ilma jallaa intala asis sadaqatte irraa Rabbi haa qabu. Amiin. Akkasi intala jalloo gurbaa arra kitaaba kana ijoollee tanaaf nu sadaqatte irraa Rabbi haa qabu. Amiin. Warra duraa duubni isaanii milkii Rabbi haa godhu. Amiin. Rizqii naamusa qabdu Rabbi isaanii haa godhu. Amiin. Isaan biraan deemne Rabbi haa godhu. Amiin. Isiinis biraan deemne Rabbi haa godhu. Amiin. Waliin umrii Rabbi haa dheeressu. Amiin. Dara jalaa Rabbi haa baasu. Amiin. Balaa tasaa Rabbi haa qabu. Amiin. Balaa akka malee Rabbi haa qabu. Amiin. Balaa akka malee Rabbi haa qabu. Amiin. Eeyyama biyya sanii Rabbi isaanii haa baasu. Amiin. Warra hajjii ziyaaree biyya isaaniititti milkiin deebi'u Rabbi haa godhu. Amiin. Asitti illee warra fooqiin ijaaru Rabbi haa godhu. Amiin. Magaalaa guddoo biyyattii walqeexxarraa fooqii warra Rabbiin kenneef Rabbi haa godhu. Amiin. Biyya isaanii tadiin tajaajiltu Rabbi haa godhu. Amiin. Warra tokkummaan isaanii sibiilaa Rabbi haa godhu. Amiin. Wal jala warra yaa'u Rabbi haa godhu. Amiin. Iddaat hamaa fi hamtuu Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Hamtuu akka malee Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Balaa samii torbanii deemtu chuma Rabbi irraa haa deebisu. Amiin. Dachii torbanii chuma Rabbi irraa haa deebisu. Amiin. Asii gamaa gamasii baatu Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Achi gosummaan jaaramtee wal jala yaatu Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Kutaa gumaa akka malee Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Ishee balaka jinnii naggata akka malee Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Hidhaa akka malee Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Rabbi isaan hin hidhin. Amiin. Isaan hin raafin. Amiin. Barbaadaniin arkin. Amiin. Azaanan fuula Rabbiitu warra mul'atu Rabbi haa godhu. Amiin. Salaammatan hojii isaanii irraa warra mul'atu Rabbi haa godhu. Amiin. Rizqii isaanii tagatteessu Rabbi haa godhu. Amiin. Asif faayidaa irra ooltu Rabbi haa godhu. Amiin. Hortee isaanii abbumee qaxxu hortee diin Rabbi haa godhu. Amiin. Diinis akkanuma inni haa Rabbi isaanii haa godhu. Amiin. Diinagdees walumaan inni haa Rabbi isaanii haa godhu. Amiin. Milkii isaanii tattee fuftu Rabbi haa godhu. Amiin. Kanaaf du'aayin keessummaadhaa qeebalamtu nuti kuma jennu kana kuma yaanu deemnee irra dhufnee godhaa jennaan du'aayinuma goone. Kanaaf akkasi bakkaan Rabbi isinii haa godhu. Amiin. Akkasi sheekicha kanallee Sheekh Salaam Adamee kanaas waa tafaawula nammaatu hulaa hundattuu Rabbi isaa milkeessu. Amiin. Maaliif gaa hamma dandayyiidhaatti osoo danda'ame har'a nuti waan kanaas tokko tokkotti bakka yuttis waliin keenya duba ijoollee tana ba'aa hedduurra jira wanni isaan kennan kun waan guddoodha. Sadaqaa isaanii tana laal. Ta duniyaa akhiratti isaan milkeessitu ilmaa intalatta isaan milkeessitu Rabbi isaan haa godhu. Amiin. Garaa akka malee jalaa Rabbi haa baasu. Amiin. Balaa samii torbanii Rabbi irraa haa deebisu. Amiin. Falaa fi faltuu Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Sihirii falfalaa fi asiichiyaatu Rabbi haa qabu. Amiin. Guddaa qoricha arabaa hunda Rabbi haa qabu. Amiin. Qoricha akka malee Rabbi haa qabu. Amiin. Balaa asiichi eeydu Rabbi haa qabu. Amiin. Waan isaan akkaawuntii nyam godhanii asii hoota akkasii Rabbi haa qabu. Amiin. Rabbi isaan hin saamin. Amiin. Intalaas haa ta'u ilma haa ta'u Rabbi milkaa'e Rabbi haa godhu. Amiin. Akkasitti intalarra as keessatti hirmaattu. Ta milkiin achii galtu Rabbi haa qabu. Amiin. Ta'uuwwis Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Kanuu qeebalu haqiiqaa Rabbi irraa qabna. وعلى ذلك بك سبحان ربك. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يا عزيز يا كريم يا الله. اللهم صل على شيء استقرت هذه. Akkasuma badhaasa namaa kan nu sheekni. Barattoota kitaaba kan nuudhaa. Gara kitaaba kana nuu kennuudha sheeyinii. Akkasii daawwattoota keenya gaa gareen ka'umsa kheyriidha. Kunoo gaammaan tana sheeyni keenya badhaasa nuuf kennuuf deema. Hanga xumuraatitti nu wajjin turan afeerraa keenya. Akkasitti maqaa yaamta barattoota. Sheekni keenya gara afeerraa sana goona. Kudhaan hoggaanii fi salaattan hundaa'uu garee ka'umsa kheyrii tanaaf akka du'aa nu gootan isinitti dhaammadha. Akkasii yeroo hundaa'u du'aayin hin dagatinaadhaan isiniin ja'a. Akkasumatti gaa haa hafee insha Allah haa nurraa hafees yoo Rabbi jee ka Quraanaatis ka kitaabaatis yoo Rabbi jee insha Allah Rabbiin isiniif guutaa gammachuudhaan nuu galaa jennaa jechuudha xumurannee jirra. Egaan warra irraa baratu kitaaba kanallee warra irraa baratu warra karatti hin dhiifne warra akkasii Rabbi isin haa taasisu. Akkuma ijoolleen achii sun ka'umsa kheyrii tahanii meeshaa barnootaa kana isinif godhanitti isinillee warra irraa bahatee irraa baratee ka'umsa kheyrii kana warra ganaa baratuuf tahu warra akkasii Rabbi isin haa taasisu. Akkasitti galmaan Rabbi isiniin haa gahu jecha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Amiin. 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 Warra akkanatti Qur'aana Rabbii gartee barattoota kan milkeessan Rabbi haa milkeessu. Amiin. Bismillah Rabbi haa milkeessu. Amiin. Yaada isaanii muraada isaanii Rabbi bakkaan haa gahu. Amiin. Bismillah Rabbi bakkaan haa gahu. Amiin. Rabbi bakkaan haa gahu. Amiin. Rabbi bakkaan haa gahu. Amiin. Akkasitti raama irraa qabee balaa samii dachii darbanii irraa qabee Rabbi isaan haa milkeessu. Amiin. Milkii takkaan milkaa'in. Sababa kitaaba kanaa godhe Rabbi haa milkeessu. Amiin. Bismillah Rabbi haa milkeessu. Amiin. Bismillah Rabbi haa milkeessu. Amiin. Isaan kana gartee ibidda dura Rabbi haa baasu. Amiin. Ibidda dura Rabbi haa baasu. Amiin. Ibidda jahannam dura Rabbi haa baasu. Amiin. Qabbana zamarii dura Rabbi haa baasu. Amiin. Fitinaa addunyaa akhiraa jala Rabbi haa baasu. Amiin. Fitinaa olii tagadii jala Rabbi haa baasu. Amiin. Milkii ganda lachuu Rabbi haa kennuuf. Amiin. Milkii ganda lachuu Rabbi haa kennuuf. Amiin. Milkii ganda lachuu Rabbi haa kennuuf. Amiin. Aboo orma kana orma sadaqaa isaanii sadaqaa caayaa jannataa teessittu Rabbi haa godhu. Amiin. Sadaqaa gartee caayaa jannataa guyyaa gartee aduu gaaddisni hin jirre san Rabbi haa milkeessu. Amiin. Yaa caayaa jannataa Rabbi haa godhu. Amiin. Caayaa jannataa Rabbi haa godhu. Amiin. Sadaqaa caayaa jannataa namaa taatu Rabbi haa godhu. Amiin. Sadaqaa caayaa jannataa namaa taatu Rabbi haa godhu. Amiin. Sadaqaa gartee Rabbi jecha kannatanii Rabbiin isaan ol fuudhu Rabbi haa godhu. Amiin. Sadaqaa akkasii Rabbi haa godhu. Amiin. Akkasitti boo karaa khayrii hunda banee fi sharrii Rabbi irra haa qabu. Amiin. Karaa khayrii banee fi sharrii hunda Rabbi irra haa qabu. Amiin. Ta dhalaa ta dhiiraa Rabbi muraada isaanii Rabbi haa godhu. Amiin. Muraada isaaniitii oli Rabbi haa ta'u. Amiin. Akkasitti addunyaa keessatti illee milkii kannee fi jannatatti illee milkii Rabbi haa kennu. Amiin. Fooqii biyya addunyaa hunda keessa Rabbi haa jaaru. Amiin. Fooqii biyya addunyaa hunda keessa Rabbi haa jaaru. Amiin. Umrii bishaanii Rabbi haa kennu. Amiin. Umrii bishaanii Rabbi haa kennu. Amiin. Umrii isaanii Rabbi umrii bareeddu Rabbi haa kennu. Amiin. Ilmoo hortee isaaniitti milkii Rabbi haa fedhu. Amiin. Milkii Rabbi haa fedhu. Amiin. Bismillah milkii Rabbi haa fedhu. Amiin. Milkii Rabbi haa fedhu. Amiin. Bismillah gaaddisa jannataa Rabbi isaan haa teessisu. Amiin. Caayaa jannataa Rabbi isaan haa teessisu. Amiin. Jannatu firdoosi Rabbi isaanii haa kennu. Amiin. Jannatu firdoosi Rabbi isaanii haa kennu. Amiin. Jannatu firdoosi barbaada bakka kana sadaqatan Rabbi haa milkeessu. Amiin. Bismillah Rabbi haa milkeessu. Amiin. Guddina isaatii Rabbi haa milkeessu. Amiin. Maqaa isaatii Rabbi haa milkeessu. Amiin. Maqaa isaatii Rabbi haa milkeessu. Amiin. Maqaa isaatii Rabbi haa milkeessu. Amiin. Akkasii oliin Rabbi haa fedhuun. Amiin. Oliin Rabbi haa fedhu. Amiin. Aafaata balaa Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Aafaata achii Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Asitti deemu Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Hasamii adachii Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Bismillah Rabbi haa milkeessu. Amiin. Bismillah Rabbi haa milkeessu. Amiin. Hozaddaareyni Rabbi haa kennuuf. Amiin. Hozaddaareyni Rabbi haa kennuuf. Amiin. Milkiidhaan xayyaara irraa as dhufuu fedhanis achi jiraatanis akkasii milkii gandarachuu Rabbi haa kennuuf. Amiin. Akkasii umriin isaanii qadaa fi qadara Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Qadaa fi qadara Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Du'aa dulluma irraa haa fageessu. Amiin. Waa dhaba wal dhaba Rabbi irraa haa fageessu. Amiin. Waa dhaba wal dhaba Rabbi irraa haa fageessu. Amiin. Akkasii Rabbi haa milkeessu. Amiin. Bismillah Rabbi haa milkeessu. Amiin. Du'a dingataa Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Du'a dingataa Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Makiinaa guyyaan geelle Rabbi hin korsiisin. Amiin. Makiinaa garagaluu guyyaan geelle Rabbi hin korsiisin. Amiin. Xayyaara garagaluu guyyaan geelle Rabbi hin korsiisin. Amiin. Bismillah isaanillee Rabbi hin korsiisin. Amiin. Afaata cufarraa Rabbi haa qabu. Amiin. Afaata cufarraa Rabbi isaan irraa haa qabu. Amiin. Bismillah Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Milkii Rabbi isaan haa fedhu. Amiin. Milkii addunyaa akhiraatiin Rabbi haa fedhu. Amiin. Milkii addunyaa akhiraatiin Rabbi haa fedhu. Amiin. Allahumma salli ala Muhammadin. وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Daawwattoota keenya haala kanaan raawwatee jira. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaliif nu barsiisa? Amiin. Matarra hin gaatin. Yaa salaam nu barsiisa. Yaa mu'min nu barsiisa. Yaa aziz nu barsiisa. Amiin. Yaa nu barsiisa. Amiin. Yaa mu'min nu barsiisa. Amiin. Yaa mu'min nu barsiisa. Amiin. Nu barsiisa Rabbi beeku subhaana Rabbi. Rabbil izzati. Maasha Allah kun ogaa fudhatee jira barataa Riyaadiini. Akkasumatti ati carraa qophaa'e mana sana. Ol qabi gaditti. Riyaadi. Akkasumatti itti dhaqa. Akkasitti gaa garee tana Rabbi haa badhaasu. Akkasitti garee tana akkuma kitaaba wannan kana Rabbi haa badhaasu. Makiinaa Rabbi haa badhaasu. Fooqii Rabbi haa badhaasu. Makiinaa Rabbi haa badhaasu. Akkasitti hojiin itti jabaattellee shamarranis hojii Rabbi irraa laafisu. Hojii isaanii Rabbi irraa laafisu. Akkasitti laaftuma Rabbi haa milkeessu. Akkasitti rizqii barbaada dhaqanii akkasitti rizqii Rabbi haa kennu. Akkasitti hajjii fi umraalee Rabbi haa goosu. Akkasitti immaas raafni isaanii Rabbi irraa haa qabu. Akkasitti raafni ijoollota garee ka'umsa khayrii tana takka harkini Rabbi irraa haa qabu. Bakka deemanitti isin harkini Rabbi irraa haa qabu. Bakka dalaganitti isin harkini Rabbi irraa haa qabu. Karaa makiinaa keessa dhaabbatanillee harkini Rabbi irraa haa qabu. Akkasitti bakka hundatti Rabbi irraa haa qabu. Tokkoo isaanii adda nambisinii kan dhiiraa kan dhalaa akkasitti Rabbi haa milkeessu. Jireenya isaatiin Rabbi haa milkeessu. Arjummaa isaatiin Rabbi haa milkeessu. Kan milkeessu Rabbi beekisu waan Rabbi. Rabbil izzati. Hanqaatuudhaaf badhaasa kana Akkasi ol qabi ol qabi hawwa akkasitti. Akkasitti Rabbi haa milkeessu. Amiin. Garee ka'umsa khayrii tana Rabbi haa milkeessu. Amiin. Amma Rabbi nu haa milkeessu. Amiin. Akkuma isaan kitaaba barattoota badhaasan kanatti Rabbi haa badhaasu. Amiin. Akkasitti Rabbi haa badhaasu. Amiin. Fooqii Rabbi haa badhaasu. Amiin. Makiinaa banaa Rabbi haa badhaasu. Amiin. Waa isaan nyaatan hunda Rabbi haa badhaasu. Amiin. Amma Rabbi nu haa agarsiisu. Amiin. Hojii isaanii Rabbi irraa laaffisu. Amiin. Hojiin itti jabaatte hojii Rabbi irraa laaffisu. Amiin. Agartee uummanni bira jiran itti jabaatellee Rabbi irra garaa laaffisu. Amiin. Akkasitti takka illee nu Rabbi hin dibini. Amiin. Laaftuma Rabbi haa godhu. Amiin. Waan isaan nyaatan laaftu Rabbi haa godhu. Amiin. Rizqii isaanii nama isaanii kan argatan irrattis hajabeessu Rabbi haa godhu. Amiin. Bakka faayidaatii mana bituuf Rabbi haa godhu. Amiin. Makiinaa bituuf Rabbi haa godhu. Amiin. Bakka takkatti hin tuqamni isaan taa'anis yaa'anis nagumaan bobba'anii haa galan. Amiin. Galchu Rabbi beeku subhaana Rabbi. Rabbil izzati. Akkasitti ol qabi karaa barreeffamaa sanas garagalchi. Hayyee akkasumatti faayoo fudhatee akkasitti Rabbi haa milkeessu. Amiin. Akkasitti kophee isaan badhaasan kanatti Rabbi nu haa milkeessu. Amiin. Garee ka'umsa khayrii kana khayrii gurguddoo Rabbi haa kennu. Amiin. Aboo khayrii dalagachuu jiranii Rabbi khayrii haa laaffisu. Amiin. Akkasitti bakka hundatti warra laaffiseef Rabbi haa godhu. Amiin. Akkasitti adda Rabbi haa laaffisu. Amiin. Jireenya isaatiin Rabbi haa laaffisu. Amiin. Waan rizqii ta'e hunda Rabbi haa kennu. Amiin. Waan khayrii ta'e hunda tanaa san hin jennu Rabbi haa kennu. Amiin. Waan hamtuu ta'e Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Hamtuu ta'e Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Hamtuu raafaa Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Fayya dhabaa Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Hawaa dhabaa Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Qabu Rabbi beeku subhaana Rabbi. Rabbil izzati. Buhaariitiin akkasumatti sheekni keenya Karaa barruu sanas qabi akkasitti karaa barreeffama qabu sana. Karaa kana. Eewwaa kunoo akkanaan haala kanaan fudhatee jira inshaallah. Hayyee. Akkasitti Rabbi nu haa milkeessu. Amiin. Akkuma gartee akkasii barattoota gammachiisan kana Rabbi haa gammachiisu. Amiin. Akkasumatti masjiidaatiin tanuu gammachiisanii Rabbi haa gammachiisu. Amiin. Ta qofa hin qabne Rabbi biraa haa kaasu. Amiin. Ta isaan dalaganii miiqannaa isaa Rabbi biraa haa kaasu. Amiin. Akkasumatti waan isaan niyatan bakka iyyuu fooqii Rabbi haa ijaarsisu. Amiin. Fooqii Adaamaa Rabbi haa ijaarsisu. Amiin. Finfinnee Rabbi haa ijaarsisu. Amiin. Dirra Dhawaa Rabbi haa ijaarsisu. Amiin. Manaa Rabbi haa bilchisiisu. Amiin. Hawaasa Rabbi haa bilchisiisu. Amiin. Wooma isaan niyatan hunda Rabbi haa bilchisiisu. Amiin. Bilchisiisu Rabbi beeku subhaana Rabbi. Rabbil izzati. Akkasitti barataa Ra'uufeef sheekni keenya nu banne. Karaa luuqaa akkasitti kan waliin mul'ate. Akkuma barattoota gammachiisan kanatti garee ka'umsa keenya Rabbi nu haa gammachiisu. Amiin. Akkasitti jabeenya isaatti Rabbi nu haa gammachiisu. Amiin. Akkasitti amaanaa nurra erganii akkasitti amaanaa tanaas bakka Rabbi nu haa ga'u. Amiin. Akkas sadaqaa isaanii bakka Rabbi haa ga'u. Amiin. Sadaqaa isaanii laasta kheyrii bantu Rabbi haa godhu. Amiin. Tawlaa rizqii Rabbi bantu Rabbi haa godhu. Amiin. Tawlaa sharrii cuftu Rabbi haa godhu. Amiin. Akkasitti dhibdeeniis Rabbi hin qabini dhibees Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Qaddaraa qaddaraas Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Qabu Rabbi beeku subhaana Rabbika. Rabbil izzati. Barataa Amiree sheekni keenya nu qabnu deema. Akkasitti gaafee ka'umsa kheyrii tana amrii hunda Rabbi haa laaffisu. Amiin. Amrii kheyrii hunda Rabbi haa laaffisu. Amiin. Mucaan xiqqaan kun kunoo bukaar fudhatee jira. Du'aa godha hayyee sheekatti. Rabbi haa laaffisu. Amiin. Amma Rabbi haa laaffisu. Amiin. Shamarranis jaalaa Rabbi haa gammachiisu. Amiin. Waan isaan nyaatan garee ka'umsa kheyrii tana shamarranitti Rabbi haa milkeessu. Amiin. Akkasitti firees bareedduu Rabbi haa kennu. Amiin. Akkasitti dalagaan jabaatee dalagaa Rabbi haa laaffisu. Amiin. Waan isaan nyaatan amma Rabbi haa ta'u. Amiin. Waan isaan nyaatan amma Rabbi haa ta'u. Amiin. Haa ta'u Rabbi beekisu. Amiin. Akkasitti Rabbi haa badhaasu. Amiin. Badhaasa addunyaa ka akhiraa Rabbi haa badhaasu. Amiin. Akkasitti dandeettii isaatiin Rabbi haa badhaasu. Amiin. Ka dhiiraa ta dhalaa hunda Rabbi haa kennu. Amiin. Waan isaan nyaatan muraasa isaanii hunda Rabbi haa guutu. Ol qabi akkasitti. Amma Rabbi nu haa agarsiisu. Ol qabi sama akkatti. Amiin. Yaa Allah nu barsiisi. Amiin.